الفقه الميسر. الفقه الميسر. Qopheessee dhiheessaan Ustaaz Munashid Injiinar Abdurrahmaan Hussein. Isa wajjiin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه، وبعد. بلين أرانتنا كتاب خينيا فقه الميسر، درسي سدمي في شنفة دبرنا إن شاء الله. درسي سدمي شنفة كان خيستي اتفف درسي لي دبرتي وهي رمضان الراي. أرانتنا وهي باتي رمضان خيسا وهي صومنا خيسا مالي ونلالو أركان الصوم، ركني صومنك أبو الراهلال. Wanni hundi rukunii irra dhaabbattu qabdi. Waan irratti ajjattu qabdi. Ramadaaninis akkasuma rukunii irra dhaabbatu qaba. Isliminnaan rukunii 5 irra ijaaramti jechaa turre. Akkasuma isliminnaan akkuma rukunii 5 qabdu, baatiin Ramadaanaatis yookaan soomaninis rukunii irra gad dhaabbatee soomana ta'uu qaba. Manni ati keessa jiraattu kun utubaa isaan dhaabbatu jira. Rukuniiwwan isaan dhaabbattu jira. Akkasuma rukuniiwwan inni irra dhaabbatutu jira. Baatiin Ramadaanaa. Ramadaana tahee dhaabbachuudhaaf yookaan soomana tahee soomana fakkaachuudhaaf soomannummaan fadhee hojjechuudha. San keessaa tokkoffaan soomanni wanni inni rukunii isaa keessaa anniyya. Niyyaan jiraachuu qabdi. Yoo niyyaan hin jiraanne soomanni kee soomana siif hin ta'u. Garuu niyyaa yeroo jennu وهو عزم القلب على الصوم امتثالا لأمر الله عز وجل. ربين قدته قلته أمري ربي سني فكاتشوراف akka rabbiin jeesan ta'uudhaaf soomana rabbiin falyasumhu rabbiin jee quraanaan dubbate san faman shahida minkum shahra falyasum, namni baatiin tun irra dhufte haa soomanu je ajaja rabbiin kanne sanif fakkaachuudhaaf akka inni jeesan akka rabbiin itti soomanaa jeesanis soomanni kee sirrii ta'uudhaaf niyyaa qalbiidhaan niyyattu jechuudha. Haya niyyaa tana yeroo jennu niyyaan akka hedduu jira. Afaan inni dubbanna nawayitu sooma gadi jennee niyyaa teenya san afaaniin ni himna. Laa, niyyaa bakki isiidhaa qalbiidha. Qalbiidhaan niin soomana jetteetuma ati ni jechuudha. Akkaataan itti niyattu an boru soomanaan ooluun qabaa ni jechuudha. Yookaan weeruma hiraabbattu an soomanuun qaba jettee ni jechuudha. Boruun soomanuun qabaa jetteetuma ni jechuudha. Niyyaa kana wanni qalbii ta'e keessatti ati murannoodhaan niin soomanaa ni jechuudha. Kanaatutu niyyaa jedhama malee waan afaaniin qara'anii miti. Waan afaaniin je'anii miti. Bakka kanaas sii galuu qaba. Niyyachuun maal jechuudha? Niyyachuun rukunii soomanaarraa jechuudha. Kan biraa nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi maaliif jennaan innamal a'maalu binniyyaat. Bar dalagaa namaa tanaan niyyaadhaan namaa tolaayi. Hujii jechuun niyyaadhaanii nabiyyiin waan jaaniif. Inshaallah tanaaf niyyaan rukuniidha jechuudha. Lammaffaa rukunii 3 qaba soomanni. San keessaa lammaffaan maali? Alimsaak. Ati irraa if qabuudha. Maalirraa? Waan rabbiin irraa if qabaa jeerraa. Maalirraa if qabda? Nyaatarraa, dhugaatiirraa, warraa wajji rafuurraa. Waan adda addaa waan rabbiin dhoorkaa jeen irraa if qabuudhaati. Soomanaan qabeettee irraa if qabuudha. Kun soomana jaama. Sadaffaan azzamaan yeroo ati irraa if qabdu kana murteessuudha. Yeroo rabbiin murteessee nu kennee jira. Nabiyyiinis adda nuu baasee jira yeroo tana. Yeroo tanaan soomanaa san ati adda baastee yeroo san keessa soomanuudha. Yoo haatee halkan soomante soomanni soomana ni ta'a. Hin ta'u jechuudha. Kanaaf sa'a meeqaa fi hanga meeqaa hedduu akka jara kaanitti yoo hanga guyyaarraa sa'a 9 soomante ni ta'a. Hin ta'u jechuudha. Sa'a nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi nuu kaayanii nuu ibsamtee jira sa'a san ta'uu qabdi. Yookaan soomanni keessan soomana shartiin guutanne rukuniin guutanne jechuudha. Rukunii isaa guutuudhaaf rukuniin sadaffaa maali? Rukuniin sadaffaa fi isiin dhumaa ati sa'aatti soomanaa jedhame soomanuudha. Sa'a san eeggachuudha. Sa'aan tami jennaan walmuraadu bihi nahaar wahuwa min xuluu'i alfajri ilaa ghuruubi shamsi. Yeroo fajriin irraa dhumaa baherraa eegalee hanga aduun seentu jidduututu sa'aadha. Sa'a tanaan alammoo sa'a biraa soomante gaa akkam jettee ilaaltaate ni ta'a hin ta'u jechuudha. Kanaaf rukunii 3 tana qaba jechuudha soomanni. Tokkoffaan maali jenne? Niyyaadha. Lammaffaan maali jenne? If qabuudha. Waan rabbiin irraa if qabaa jeen irraa if qabuudha. Sadaffaan maali jenne? Yeroodha. Yeroo itti soomanuu qabdu fajrii irraa eegalee hanga aduun seentuu jiddu jechuudha. Yeroo tana eeggachuudha jechuudha. Yeroo nati soomantus yeroo biraa ta'uu hin qabdu, yeroo tana ta'uu qabdi. Warra garii agartaarraan tana keessatti hanga sa'a 6 soomanuu jira. Ka ganamarraa hanga sa'a 4 soomanuu jira. Ka ganamarraa warri amantii islaamaa hin ta'in jechuudha. Warra hanga sa'a 9 soomanuu jira. Ni ta'a akkanni islaama biratti ni dalaga. Akka shari'aa islaamaatti hin dalagu jechuudha. Akkuma fedhattuu hin dalagu jechuudha. Shuruuxu wujuubi soom. Nama tokko soomanirra waajiba ta'uudhaaf nama tokkorra soomanni waajiba ka jennuun abalu soomanuun isarra dirqama ka ta'u jennee kan murteessinu yoo maal ta'e yoo ulaagaalee sharxii jechuun afaan Oromootti ulaagaa jechuudha yoo ulaagaalee meeqa guute abalurra soomanii dirqama ta'e jennee murteessuu dandeenya. Mee kanaas haa ilaallu. Shuruuxu wujuubi soomi 4 waa 4 yoo guute abalu soomanirra dirqama jechuu dandeenya. Yoo waa 4 guute soomanni dirqama sirratti ta'a. Ulaagaa 4 tana yoo hin qabaanne soomanni nu sirra hin jiru. Takkaffaa al-islaam. Islaama ta'uu qabdaati. Yoo islaama hin taane soomanni sirra hin jiru. Hanga feete waan feete ta'e. Tokkoffaa islaama ta'uu qabda. Lammaffaa al-buluugh. Nama tokko kan soomanuu danda'e ta'uu qabda. Buluugh jechuun nama ballaqe ta'uu qabda. Sadaffaa al-aql. Nama sammuun fayyaa qabdu ta'uu qabda. Maraataarra soomanni hin jiru. Afraffaan al-qudratu ala soom. Al-buluugh al-aqlu gisee jenne namni gariin maraatuu qofa osoo hin ta'in gaggabuudhaanis yookaan gaggabee sa'a dheeraa osoo hin bayfatin yoo ture soomanirra hin jiru nama sana. Maaliif sammuun isaa sirrii hin jirtu jechuudha. Aqliinsaa nama sirrii jirtu ta'uu qaba. Qabxiin afraffaatiif inni dhuma al-qudratu ala soom. Nama soomanuu sanuu danda'u ta'uu qaba. Yoo nama soomanuu hin dandeenye ta'e hoo? Fakkeenyaaf nama guddaa umriin isaa hedduu fagaattee hin dandeenye soomanumaa yoo ta'e akkam godhan? Nama soomanuu hin dandeenye yoo dhukkubsataa ta'e hoo? Yoo fayyaa dhabee soomanuu hin dandeenye akkam godhan? Kanneen soomanirra hin jiru jechuudha. Yoo dhukkubsatee soomanirra hin jiru. Yoo imaltuu deemee imaltuu karaa fagoo miilaan lafa deeman ta nama dhukkubsu tanarra yoo deemu jiraate hoo? Aduu keessa deemaa dirqama soomanuu qaba laa? Soomana san hin dandeenye furuu qaba. Yeroo biraa kafala san. Kanaaf al-qudratu ala soom dandayuunis ulaagaa soomanni ittiin fayyaa ta'u keessaa jechuudha. Ulaagaa soomanni dirqama sirratti ta'u keessaa takka danda'uudha jechuudha. Yoo hin dandeenye dirqamni sanii sirra hin jiru jechuudha. Dirqamni sirra hin jiru yeroo jennu kun hundinuu ulaagaaleen akkaataa itti guutamtu jira. Fakkeenyaaf namni tokko iddoo imaltuu deemu soomana fure yeroo gale yeroo biyya gale yeroo nagayaa soomana san kafaluu qaba. Yoo fayyaa dhabee fure hin dandeenye fure yeroo san yeroo biraa kafaluu qaba. Kun gaa seera mataa isaa barnoota mataa isaati mee biraa kunnu. واشترطوا في صحة الصوم المرأة أن تكون طاهرة من حيض أو نفاس. شنفان دبرتين شن قبدي وان سدين جنسان ديراوجين قبدي شنفان مالي هيدي را يخاهو دهر را قل قلو تو قبد دبرتي ديسر سومانو سومانو دن ديس دبرتين ديس دبرتين تكتا ديس ديني دهاتو را رابتي سومانو دن ديس دبرتين هيدين تورين تجرتوس درارا باتي قبدوس سومانو دن ديس Dubartiin heedii fi nifaasii dabalatti qabxii shanaffaadha ulaagaa soomanni siidha sahiha ta'uudha jechuudha. Shuruuxu sihhati soom. Soomanni tokko sahiha qulqulluu kan ta'u rakkoo adda addaa irraa soomanni keessa soomana sahiha kasii ta'uu danda'u ulaagaalee jiran maas. Mee ulaagaalee biraati tunis. Soomanni keessa soomana sahiha sii ta'uudhaaf takkaffaa ulaagaan ati guutuu qabdu islaama ta'uudha. Yoo islaama hin ta'in soomanni ni soomana. Namni islaama hin ta'inis amma biyya teenya keessa nama hedduun hojii soomana. Nama islaama hin ta'in soomanus garuu yoo fayyaa faa waan adda addaatiif jecha soomaneen ala faayidaalee soomanni qabu guuttachuu argachuudhaaf jecha faayidaa isii beekee yoo soomaneen ala sawaaban argatu. Soomana jaamee rabbi biratti isin saabamuuf yoo islaama ta'e malee. Lammaffaa anniyyatu min alleyl niyyatee soomanuudha. Yoo kanumatti osoo hin niyyatin ani boru soomanu je'ee bulee laala amma namni tokko baatii ramadaanaa keessa an boruun soomanu je'ee bule. Akkuma buleeni ganama waan nyaatu dhabe. Dhiisi eegasiif hin soomanaa jee soomanni isaa sirrii miti. Niyyaan soomana keessaafuu ramadaanaa halkan irraa buluu qabdi. Ni murannoon hin soomanaadha. Hin soomanu jechuun qalbii ta'e keessa osoo jirtu guyyaa keessa hin eegale jechuun dandeessu yoo sunnaa taate malee. Soomnaa taate malee soomana fardiidhaan dandeessu jechuu kas. Kana sirriitti hubachuu qabdan jechuu obboleeyyan. Kan qabxiin sadaffaadhaa alaaqal. Soomanni kee sahiha sii ta'uudhaaf ati nama fayyaa qabdu ta'uu qabda. Nama aqliin ta'e sammuun ta'e sirrii yaaddu ta'uu qabda. Maraataa ta'uu hin qabdu. Nama gaggabee if hin beekne kan beekfatin ta'uu hin qabdu. Nama sammuun sirrii dalagdu ta'uu qabda. Qabxiin afraffaan attamyiis waa adda baafachuu jechuun ijoolleen xixiqqishoon osoo adda hin baafatin soomanni siidhaa sahiha miti. Attamyiis jechuun ijoollummaarraa nama ol guddate ta'uu qaba. Nama waa adda baafate ta'uu qaba. Nama waa adda baafate sammuunsaa bilchaatte ta'uu qaba. Nama qaccee sammuun isaatu sirriitti hin dalagne ta'uu hin qabu. Nama sammuun isaa waa adda hin baafatin ta'uu hin qabu. Alinqixaawu min damil hayti. Wanni soomana kee sahiha sii godhu biraa akka soomana kee sahiha sii ta'u akka soomana kee qulqulluu sii ta'u soomana bareedaa sii ta'u dhiigni heydii kasirraa dhaabbate ta'uu qaba. Dhiigni heydii si jiraannaan soomanni kee hin jiru jechuudha. Qabxiin biraa inqixaa damun nifaas dhiigni daha kasirraa dhaabbate ta'uu qaba. Dhiigni dahaa yoo sirraan dhaabbatin deessee akkuma deessee dhiigni osoo si jiru soomanni kee sahiha miti qulqulluu miti jechuudha. Soomanan ta'u jechuudha. Kanaaf ulaagaalee jahan tanaani soomanni ulaagaalee jahan tana yoo guutte soomanni kee soomana sahiha jaama jechuudha. Ulaagaaleen jahan tana keessa takka irruu taanaan soomanni kee soomana qulqulluu miti jechuudha. Kanaaf akkanan nu qabadhaa jechuudha. Sunanu soom hiya. Waan sooman sunnaaleen soomanaa waaya. Soomana keessa waan ati godhuu qabdu waan soomana kee sii bareechu waajibaas kan ta'in soomana kee waan sii bareechu waan soomanni kee isii godhuun ati sawaaba daranuu sii ida'u. Soomanuun fiifuu sawaaba qaba. Daranuu sawaaba san wanni sii ida'u maali? Takaffaa taajiilul fixr. Wahuwa ifxaar. Oggaa aduun seente booda daftee ati furuudha. Huwa iftaaru faqad aqiba tahaqquqi ghuruubi shamsi. Aduun gasseenuu hubannaan daftee furuudha. Aduun gasseentee si biraa gasseentee duumessi faarra jiraachuu kana kanaa miti wal shawwaduu miti. Aduun gasseentee jechuu hoggaa hubatte furuudhaati wanni sirraa eegamu. Akkasi furuun maali? Sawaaba si heddummeessa. Nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi furinsa jarjarsaa jedhanii ajaja kannan akka jaalatamaa ta'een simanii jiran jechuudha. وكون الفطر على رطب أو تمر أو ماء وإنما سومن خدر نسي بريتشو أتفرورا بشان الرتي تمر الرتي أشيت تمر خيسافو أشيت تمر يوركت إساتر بريدارة وإن تمر في الأنيف الدنيا ورد ساينسي را هدو وادوران مركانيسا نجران تمري غرا زمن هدو وانياتنيف هدو كل نغرا سنيتيف هدو برباچي سارا ديبي بران أركسو جان. Nama amma zamana hedduu osoo nyaataan harkatin ture. Addunyaan amma hadiisa rasuulaa kanarraa saayinsii biraa uummatanii lal. Barreerra hedduu kitaaba rabbii kana keessaa saayinsii uummatanii waan san hojiitti oolcha jarre. Nama zamana hedduu osoo nyaataan harkatin boolla bu'ee ture yookaan manatti cufamee ture yookaan rakkoo adda addaa isarra geessee ture. Dura dursoo wanni nyaachisan maal jennaan ashiita timiraati. Yoo ashiita timiraan ta'e maal ta'a namni sun ni du'a ta'a yookaan nyaatuma gartee yoo itti kannite akkuma nyaateen du'a ta'a yoo fedhe. Arra saayinsii kana jala deemuudhaan addunyaa wanni mirkaneessite maali namni osoo nyaata nyaatiin rakkoo adda addaatiin ture dura wanni ati itti kennuu qabdu yoo timira ta'e timirri sun garaa isaa keessaa fi karaa nyaanni gad deemu kana tolchuudhaaf rakkoon takka kan dhufne gargaara jaan. Yoo san dhabde bishaan dhabra goota. Yoo timira dhabde bishaan. Yoo bishaan hin tahin wooma nyaataatiif waan adda addaatti kennite beebii namtichi makutu danda'a. Kanaaf timirri maali jennaan karaa tolcha. Karaa garaa keessaa kanaa fi qochuma waan ati garaa keessa mar'imaan kanneen bifa sirriitti akka nyaataaf mijaa'u dafee taasisa jaan. Bishaanii fi timirri jechuudha. Kanarra yoo furtan bareedaadha jaan. Irra caaltuun jara sadeen kana irra gaxaantuun ammoo bishaani jaan. Bishaan yoo timira dhabde jechuudha. Yoo ashiita harkatte ashiita timira. Yoo ashiita timira dhabde immoo timiruma mataasaa. Yoo timira dhabde immoo bishaan sadarkaa sadeen kana furuu danda'u qabda. Yoo kana dhabde uma rabbi sii laaffise irra furta jechuudha. Yoo kana hundaa'u dhabde. Wayisaabbo yuuf xaraalaa wutirin. 3 أو 5 أو 7 yoggaa furtummas akka sunnaan jaalatamaan waajiba jechuutti hin jiru. Sunnaan akkaan jaalatamaa sunnaa nabiyyi rabbiiti hojii wal qunnamuudhaaf timira firii takka takka takkaa yoo nyaatte firii 3 yookaan firii 7 akkas akkasi qarii yoo nyaatte filatamaa. Akkuma calmattee lafaa fuutee fi gadhiisuu osoo hin taane waa hundi shari'aa islaamaa keessa karaa qabdi. Karaa isiin qabdurra timira firii takka takkaa yoo nyaatte bareedaadha. Yookaan firii takka yoo nyaatte yookaan firii 3 yoo nyaatte yookaan firii 5 yoo nyaatte yookaan firii 7 yoo nyaatte qarii yoo goote filatama jechuudha. Addu'aa inda ifxaar yeroo furtummaas du'aayii godhattu jira. Du'aayiin godhattu وكان صلى الله عليه وسلم يقول عند الفطر وغافر نبي اللهم لك سمنا وعلى رزقك افطرنا. دعائي godhatan nabiin du'aayii isaan godhatan kanaatis yeroo furte godhachuudha. Nyaata kee waggaa furte booda maal jetta? Allahumma laka sumna yaa rabbi sumaaf jecha soomanne وعلى رزقك افطرنا kunoo rizqiis nuu kennite rizqii ta'e tanarra furre yaa rabbi فتقبل منا nurraa qeebali إنك أنت السميع العليم ati dhagayaadha yaa rabbi beekaadhaasi akkana jetteeti furte jechuudha. اللهم لك صمنا وعلى رزقك أفطرنا فتقبل منا إنك أنت السميع العليم jetteeti du'aayii kana godhatta jechuu yeroo furtummas. Tunis sunna waan ati godhachuu qabdurraa jechuu yeroo furtu. As-suxuur qabxiin biraa kan jiru hiraabbachuudha. Hiraabbachuu yeroo jennu وهو أكل وهو الأكل والشرب في السحر آخر الليل بنية الصوم. Suxuur jechuun hiraaba obboroo kajennuun jechuudha. Nyaata obboroodhaa jedhaniiti jira. Osoo subxiin hin geenyeen duratti osoo fajiriin hin baaneen duratti nyaata nyaatamu jechuudha. Boruniin soomana jechuun jechuudhaan nyaata nyaattuuni obboroo hiraaba suxuura jaama jechuudha. Maqaaleen kun hundinuu maquma isaatii gariin arabii gariin afaan keenya akkasi nyaanni nyaata san nyaachuun sunnaadha. Namni gariin jabaa if godhuuf jecha dhiisan hiraatuma nyaaddetti sanumaan soomanaa jabinaa miti sawaaba harkachuuf inni nyaattuuf sawaabni sawaaba gurguddaa qaba. Hadiisa hedduutu sawaaba hiraabni qabu irratti haasawa. Hadiisa baay'ee jechuudha. Arraan tan nuti matuma mataarraa siitu inni aadaa barru hadiisa dila san gadi hin guurru ati wanni beekuu qabdu garuu hiraaba nyaachuun sunnaa nabii keessaa jabduu ta'uudha jechuudha. Waan nabiin akkaan fardeessan ta'u walaw jur'ata ma'a jaana hadiisa biratti yoo waan nyaattullee dhabde hiraaba nyaadhu bishaan liqimsaa takka bishaan yoo liqimsitellee jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. As-suhuuru kana jechuudha hiraaba jechuun. Gara biraatiin wanni akkaan jaalatamu keessa ta'akhiiru suhuur hiraaba booda aansuudha ilaa juz'i al-akhiiri min al-layl. Namni gariin hiraaba sa'aa 7 sa'aa 6 akkana nyaata nyaatee gizee nyaachuu qabna jedhanii nyaatan akka waan gizee nyaachuun yeroo nyaachuun akka waan sawaaba lakke hiraaba gara subiitti as dhiyeessuutu irra sawaaba qaba. Ati waan sawaaba qabu barbaaddaa hiraaba jarjarsuututu hiraaba gara subiitti as dhiyeessuutu sawaaba qaba akkaan. Azaana subiitii fi hiraaba keenya hedduun daqiiquma muraasa jaan sahaabonni. Maaliif sawaaba isaanii heddummeeffachuudha. Namni gariin halkan sa'aa bara akka biyya teenyaatti meesiimo akka biyya teenyaatti subiin sa'a 11 akkana ga'a. Sa'a 11 jechuun akka isin bira warra biyya alaatti sa'a 5 akkana ga'a jechuudha. Subiin. Isaan ammoo hiraaba nyaatan sa'a 8. Hiraaba keenyaa fi subii teenya hedduu sa'a meeqaa jira? Yoo xiqqaate sa'a 2 sa'a 3 jira. Akkana ta'uu hin qabu. Waan daqiiqaa 30 subii fi isin jidduu daqiiqaa 30 sii fi subii jidduu san keessa nyaachuu qabda malee nageechi dabarsitee godhuu hin qabdu jechuu kana. Kanaas akkanatti hubadhaa. Nageechi dabarsitee godhuu hin qabdu jechuudha. Inshaallah balayyeen darsiin keenya 35ffaan kana fakkaata. Waa hedduu kan raawwattan abdiin qaba. Sagantaa fiqul muyassar sagantaa keenyan wajji hordofaa waa hedduu kan raawwattan abdii isinirraa qabna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.